بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد، إن شاء الله ونبرنوتا كينيا كتاب البرهان جدرة تجويدة كتا ميغا فادا 22 مو يقال 23 الرسالة. Har'a 24. Kutaa 24ffaa jedhan. Mata duree waa'ee laamii aliitii fi laamal fiilii irra jirra. Laamiin aliini bakka lamatti baasnee, laamii alii sana bakka lamatti baasnee ilaallee, suni maali? Laamii qubee 14 isii boodaan qubeen 14 yoo dhufte idhaara goonee qaraana laamitti yookaan al jecha jedhu. Qubee 14 isii boodaan immoo yoo hammas yoo dhufe maal ta'a? Idghaama ta'a jenne. Idhaara inni jenne suni laamii shamsii qamariyyaa jechuu. Idghaama inni jenne laamii shamsiyyaa jechuudha. Laamiin alii shamsiyyaa fi qamariyyaatti qoodamti jenne gaa. Fa'idhaa waqa'ati laamu jenne. Laamiin gaafa argamte qabla haadhihi al-ahruf qubeelee 14 kana boodaa jenne. Kan idghaamaa barataa dhaabne kanaati. Wajaba idghaamuhaa isii idghaama gochuun dirqama ta'a. Wayusammaa ni waamama idghaaman shamsiyyan, idghaaman shamsiyyaa jedhamee waamama maqaa isiiti. Wallaama sham wallaama shamsiyya, walaama shamsiyya, wallaama shamsiyya jechuu qaba sira. Yookaahuu walaama shamsiyya jechuu qaba ture. Wallaama shamsiyyatun jechuun walitti hin deemu. Yookaahuu walaama shamsiyya yookaa wallaama shamsiyya jechuu qaba ture. Haa ta'u, alaa kulli haal laamii shamsiyyaa jedhamee waamama. Wasummiyati laamul uulaa ni wa moggaafamte laamiin isiin duraa almudhira kan idhaara godhamtu suni qamariyyatan qamariyyaa jedhamtee waamamte maqaan isii. Alaa xariiqi tashbiih karaa fakkeessuu irratti. Karaa fakkeessuu irratti. Fashubbihat illaamu bilnujuum. Laamiin ni fakkeeffamtee, laamii qamariyyaa maaliif jedhamtee waamamte? Alaa xariiqi tashbiih fakkeessuudhaaf qamariyyaa jedhamte. Fashubbihat illaamu laamiin ni fakkeeffamte binnujuumi urjiitti fakkeeffamte. Laamiin urjiitti fakkeeffamte. Wa huruufu ibghi hajjaka wa khaf'a qiimaa jennee ilakh itti guuti jedhe. Qubeen huruufni ibghi hajjaka qubeen 14 idhaaraaf qamariyyaadhaaf kennine suni bilqamar ji'atti fakkeeffamte jechuudha. Akka urjiin ji'a biratti mul'attu qubeenis laamii biratti maal fakkaeffamte? Qubeenis laamii biratti idhaara taatee mul'atte jechuudha. Bijaami'i dhuhuur waan walitti qabateef, adh-dhuhuuru mul'atuun, fi kullin hunda keessattuu waan walitti qabamee fi akkaataa sanitti tashbiiha godhame jechuu. Gabaabinumaan laamii qamariyyaatti wanni fakkeeffameef jedhan innillee ha dheeressu akka urjiin ji'a biratti mul'ifamte jedhu sanatti maal jechuu deema? Kan shamsiyyaa immoo urjiin aduu biratti dhokfamte. Kanaaf akkas idghaama godhuu deema jedhe. Karaa gabaabaa immoo ani immoo wanni isinii jedhu laamii qamariyyaa wanni jedhame waamameef jecha al-qamar jecha jedhu irratti laamiin idhaara taatee mul'atti. Tokkuma keessaa fudhatanii laamii qamariyyaa akka laamii qamariyyaa jedhame jechuudha. Isa koo ta'usi kan saa ta'usi wal kullu sahih fakkeessuudhumaaf nuti woma tokko maqaa fudhannee itti fakkeessuuf. Wasummiyati laamul mudghama laamiin idghaama godhamte immoo waamamte yookaan moggaafamte shamsiyyatan shamsiyyaa jedhamtee moggaafamte tashbiihan fakkeessuudhaaf lilaami bin najmi Laamii annajmi jedhu sana aydan ittuu deebine laamii jecha annajmi jedhu sanatti fakkeessuudhaaf. Walxuruufa almazmuura marmuuza jedhe qubeelee itti akeekamte ilayhaa garasiitti immoo filbeyti walaloo keessatti bishamsi aduutti fakkeeffamte. Bijaami'il khafaa'i dhokatiinsa waan walitti qabateef fi kullin hunda keessattuu haadhaa fi laami al kan nu dubbataarru kuni laamii al jedhu keessatti jedhe akkasi. Ammaa laamul ismi ammoo laamiin ismii al asliyyatu kan asliidha. Laamiin ismiidha kan asliidha jechuun kan jechuma keessatti jecha maqaa keessatti kan walakkaa maqaatti dhuftu. Fa hukmu al idhaar hukmiin sii idhaara mutlaqa walumaa galatti nahu sulxaan salsabiila alsinatukum wa alwaanikum. Isiin kun zaa'idaa miti, laamiin asliyyaadha. Isiin kun laamiin alii maal jenne? Zaa'idaadha hin jenne. Laamiin aslii inni jennu kun immoo laamii asliyyaa waan ta'eef inni aslii yeroo hundaa, inni kaan immoo akkaataa lama qabaa jechuuf deema. Kana fakkaata. Mee qabna. Ammaa laamul fi'li jedhe. Ammoo laamiin fi'liidha. Fayajibu dirqama ta'a idhaaruhaa idhaara gochuun kadhaalika akkuma laamii ismii aslii san. Maadiyan kaana maadiyan kaana alfi'lu jechi sun jecha fi'lii maadii ta'uu, jecha yennaa darbee ta'uu, naxwu iltaqaa gaafa jennu iltaqaa laamii sana sukuun. Iltaqaa jechuun jecha fi'lii maadiidha, wal quunname jechu. Am mudaari'an jecha ganaa dhufu ta'us, fi'lii mudaari'a ta'us, naxwu yaltaqixuhu isani fuudha jechu. Yaltaqixuhu laamii fi'lii. Am amran laamii fi'lii amrii jecha ajajaa, gocha ajajaa keessatti, naxwu qul. Wahaadhaa kuni idhaa lam yaqac akkanatti idhaara idhaara ta'uun laamiin fi'lii waytan argamin ba'da isii booda laamun aw raa laamiin yookaa raa'iin jechuma san keessatti. Wa illaa yoo laamii fi raa'iin isii boodaa argame wajaba al-idghaam idghaamnii dirqama littamaathul wal fakkaachuudhaaf, wal fakkeessuuf, fillaami laamii keessatti idghaama mutamaasileynii goone jechuu tamaasulli wattaqaarub walitti dhihaatuudhaaf firraa'i raa'ii keessatti naxwu qul lakum qul lakum hin jennu, qul lakum idhaara idghaama goone, qul rabbi qul rabbi hin jennu, qul rabbi jennaa jedha. Haadaa wasalli allahumma wasallim wabaarik alaa Muhammad wa alaa aalihi wa sahbihi ajma'iin.